لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي هلا ورا وربي يوم نسبك كريستوس ها ذات سكله مكابا كنلما افورق القلو واقيو توكو امين كبجمتوني يولي واقيو واقيو ان سنجالتو اسني سوا واقيو يالتني هم ديكيسنو سغلي واقيو ان سمبرغو سغلي واقيو سمبرغي قريچا انتو سغلي كنا نغيفتن هم ديكيسنو dua kawusa bagasini itisini ngaye eni gofta iyesus kristos eni akalallabamu isa koba akalallabnu qulqullum paulos saba korontos isa tokofa bokonashani lakofsa torbaratti dubate jechada akane jechu deni nenesen sabbek kristos ha zatasakle nui garu hallallabnu isanu fannifame waye kristosi yede echada goftani yesus kristos yolle adami yede to guya jimata fannorra ole jechada isa yero fannorra olmo isa fanno jala hanindi irratti fannifame jalammo lafin addame isa jala jira isa sagale waqayyo odo dagawu dinasa wokanimmo dina yolle addame hanta diabolos sagale sa daggeffateeti waqayyo jireenya kenneetif akkam buqanne okanisa fundura akkam benne seera tume seera kenneetif ture sagalee biraa dhaggeeffateeti addaami samiirra gara biyya addunnaa tanarratti biyya rakkoo biyya gizma humdumaa jaalalli hin qabaanne irratti gadi arame jechaadha addaami kanaafuu inni gooftaa yesus kristos immoo waadaa galeef jechaadha addaami jedhee akka fannifamu raajonnis raajii dubbatanii sagalee raajotaa sanii waadaa inni gale san xumuruudhaaf gooftaa yesus kristos samiirraa lafarratti gadi bu'e addaama balleesse san wanta addaan balleesse sani inni immoo qoricha ta'uudhaaf hiyyoolee addaami jedhee too immoo du'a keenya inni du'uudha aduu jimaataa fannoo irra oolechaadha gooftaa yesus kristos isa kana qulqulluun paawuloos nuyi garuu han lallabnu han dubbannu waa'ee isaatii waa'ee eenyu hoo jennu waa'ee gooftaa yesus kristos jechaadha inni achirratti qoricha nu ta'e jechaadha foon isaa nu mure jechaadha dhiiga isaatiillee kabajaa han ta'e yollee addaame jedheeto gannaqee jechaadha isa kanaaf egaa ammas immoo paawuloos akkas jedhe faasikaan keenya kristos nuu qalamee jiraa jedhe dhugaa han ta'e nyaachuu han dandeenyu cubbuu keessaa bilisa baanee wanta gaarii hojjennee han nu gufatellee irra dabarre hoo kan dhiifama goone gaabbii galleeto isa fannoorra oole kana isa qoricha ta'e kana fudhachuu akka dandeenyu nyaachuu akka dandeenyu qulqulluun paawuloos maal jedhe faasikaan keenya kristos inni nuu qalamee jiraa jedhe sabni waaqayyo amma isa fannoorra oole kana qoricha kana humdumaafuu han ta'u warra aangoo qabullee
warra beekuma qabullee, warra hin barannellee, warra baratellee, warra guddaadha ofiin jedhanillee, warra xiqqaa ofiin jedhanillee, warra mataa gadi qabatanillee, hiyyoolleedhaafillee, inni kuni qoricha tokko jechaadha, qoricha lama hin jedhamu jechaadha. Hundumaafuu hin taa'a jechaadha. Isa kana akka nyaannu faasikaan keenya inni Kiristoos nuu qalamee jira jedhee dubbate jechaadha. Isa nuu qalamee kaname nama beekatu nyaanne humna keenyaa nuu barbaachisaa jechaadha. Maalif isa kana nyaannu malee, isa kana dhugnu malee darbuu hin dandeenyu jechaadha. Isa qulqulluu waan ta'e Kiristoos fuundura dhaabbachuu yookaan immoo bara baraan isa wajjiniin boqachuu akka dandeenyu haan dandeenyu isa faasikaa han jedhame kana, isa Kiristoos foon isaa hoo nyaannee, dhiiga isaa hoo dhugneedha. Dhiiga kana hin taane hin ta'u wanta gaarii hin hojjenne ta'a. Bataskaana dhufneetoo hin tsoomne ta'a. Bakka jiraannullee, bakka itti godaannullee, bakka itti hojjennullee hin ta'a. Garuu wanta gaarii hojjechuu nurraa eegamaa eeyyee. Gaabbii galleetoo immoo foon isaa eegannaan dhiiga isaa eegannuugne immoo mootummaa isaa dhaaluu hin dandeenyu jechaadha. Zabalaa sigaa'ee wasate damee bohiyoot foon kiyya han nyaate dhiiga kiyya han dhuge bara baraan hin jiraata nuun jedhe jechaadha. Kanaaf egaa qulqulluu Yohannis waa'ee gooftaa Iyyesuus Kiristoos akkana jedhee ragaa ba'ee jechaadha. Qulqulluu Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 29 irratti namaa baguula egziyaabiheer ze'aatti taaxiyaata alam. Kunoo qulqulluu hoolaa qulqulluu han ta'e cubbuu addunyaa kanaa han bilisa baasu, han cubbuu ijoollee addaamirraa han dhiquu han danda'u, isa qoricha han ta'e kunoo hoolaa qulqulluu kana jedhee dubbatee jechaadha. Taadaa isa qulqulluu an ta'e kana minaan lafarraa, biddeen lafarraa, han dhukkuba nutti fidu, han nama akka gufannu han nu godhu, isa lafarraa nyaanneto immoo han du'a lama han duunu kana odoo hin taane isa dhugaa han ta'e, isa qulqulluu foon kabajamaa dhiigasaa nyaannee jirraayeedha. Baasee jechaadha gara ifaatitti, gara ofiititti. Humdumaa bilisa baasee. Nus immoo gara gannatatti akka galu nu godhee jechaadha. Isa gooftaa Iyyesuus Kiristoos bilisa han nu baasee dukkana keechaa gara ifaatti nu baasee wallaallummaa keessaa bakka itti beeknutti, isa bakka itti barannutti nu deebisee jiraa jechaadha. Kanaafuu galanni isaa ga'u. Abbootiin keenya gaa'isa kana fakkeenya baay'ee fakkeessanii jechaadha. Museen fakkeenya micaa waaqayyootii nuun jedhan jechaadha. Museen uummata Israa'el bilisa akka baase micaan ilmi immoo Iyyesuus Kiristoos maal nu godhe jechaadha? Diyaabiloos harkaa bilisa nu baase jechaadha. Museen immoo haninni maqoomaa yookaan immoo ulee suni fannoodhaa jechaadha. Inni garba sani isa ittiin tuqeetoo bishaan sun immoo mitaa mirga akka ta'etti jechaadha. Qulqulluun abbaan keenya abbaa Giyoorgis akkana jedhe maayessee loomu arafti bayimni waa arafti betsigme. Bishaan ummata Israa'el ceesisuudhaaf mitaa mirga dhaabbatee akka utubaa kanatti dhaabbatee ummanni Israa'el immoo hin ce'ee diinota han ta'an immoo warri ummanni Israa'el bilisa akka hin baane warri barbaadan sun immoo isaan duukaa waggaa dhufan immoo bishaan sun maal ta'e jechaadha? Ummata Israa'el jireenya ta'e jechaadha. Ummata Israa'el hoo daandii ta'e jechaadha. Bishaan guddaan kun ibee bishaan akkamitti dhaabbata? Kun raajii Waaqayyooti malee. Bishaan mitaa mirga dhaabbate? Ummanni isaa hin ce'ee diinota han ta'an immoo isaan duukaa warri dhufe sun immoo
warri raayyani faroon suni oo oggasa moggaa bishaaniin fardootan itti galani Museen isa bishaan san tuqeechaadha. Isa fannoo saniin oggaa tuqu bishaan sunoo irratti deebi'ee isaan fudhatee deebi'ee jechaadha. Inni kuni akkanatti jedhamee fakkeeffamee jechaadha. Uleen Museen suni fakkeenya fannooti. Gibxi immoo fakkeenya si'ooli. Si'ool keessatti boqonnaan hin jiru jechaadha. Bara baraan hin gubannaa jechaadha. Hoo gaariin hojjen. Kanaaf luboonnis kitaabonnis kan nu barsiisanii wanta gaarii hojjedhaa. Wanta gaarii kan hin taane hoo hojjettanii inni hojii diyaabiloosii. Hojiin diyaabiloosoo immoo gara gaariitti gara mootummaa Waaqayyoo hin taane gara si'oolitti nu fudhataa jechaadha. Kanaafuu inni barbaachisaa mootii jechaadha. Garbummaan barbaachisaa mootii jechaadha. Maaliif bilisa ba'uu nurraa eeggamaadha. Kanaafuu si'ooli fakkeenya gahannami yookaan immoo bakka guyyaan tokko boqonnaan hin jiraanne gizmo hunduma bakka abiddi jiru guyyaa guyyaadhaan gubachuu kan wayya ree saba Waaqayyoo. Waaqayyoo wajjin jiraachuu wayya moo abiddaan gubachuu wayya? Waaqayyoo wajjin boqachuudha moo gammachuudhaan taa'uu barbaachisaadha moo? Garboota diyaabiloos taaneetoo immoo bara baraan gubachuudha. Kan filanna wanta gaarii filachuun nurraa eeggamaa jechaadha. Namni tokko tokko akkana jedhu amma achitti samii irratti gaarii fi yaraan jiraachuu akkamitti beeknaa jedhu kitaabni qulqulluu akkana nuun jedha. Lukaas boqonnaa 16:19 irratti abbaa qabeenyaa kan jedhamu. Namticha tokkotu turee jedha. Inni sun immoo guyyaa guyyaatti akkanumatti gammachuudhaan ta'aa ture. Han uffatu hin qaba, han nyaatus hin qaba. Iddoo isaa balbala isaa fuuldura immoo han taa'u akkasumatti gizmo hunduma dhanni isaa madaa ta'eetoo gaaf tokkollee boqonnaa han hin arganne hin tureenu hin jedha. Boqonnaa 16:19 jechaadha. Nawee han jedhamu inni abbaan qabeenyaa kuni inni immoo hanumaan qabne kun immoo Alaazaar jedhamaa jiru jedha. 16:19 guyyaa guyyaatti itti toleetti gammachuudhaan taa'anu jedha. Inni Alaazaar han jedhamu immoo deemuu hin danda'u lunni isaatis madaa ta'ee hanciisutu jiraa jechaadha. Abbaa mana qabeenyaa isa fuulduratti. Kanaafuu bakka inni ciisu san immoo gaaf tokko abbaan qabeenyaa naween kun laalee hin beekuu jechaadha. Lapheen keenya hoo laalee malee ijji keenya si laalee hin arginu jechaadha nuyi. Garuu isarra saroonni abbaa qabeenyaa sun hannawee suni dhufaniiti luka Alaazaar sani hin arraabuu fi oggaa kan immoo inni hin gammadaa madaasanii hin boqotaa hoo kan hin gammachiisaa arrabni sarootaa jechaadha. Garuu abbaa qabeenyaa isa fuundura hanka midhaan inni nyaate san nyaachuu barbaadaa tureedha. Hanka innuuf garuu hin jiru. Nuyi nama meeqatu ollaa keenya bira jira? Nama meeqatu hanumaan qabneetu jira? Harka qalleeyyii warri qabaatu meeqatu jira ollaa keenya? Odoo uffatanii ta'u keechi isaanii iyyummaa han qabaatu keechi isaanii madaa han ta'e nama meeqatu jira? Ijji keenyaan keessaa laalee jira eegallaallee hin ta'u jechaadha. Laaluun irraa eegamaadha. Kanaafuu wanta inni nyaatee irraa hafe sani hin gatamaa ture miti hin beektanii. Magaala keessatti bakka baay'eetti midhaan biddeen hin gatama jechaadha. Hin gatama. Kanaafu odoon argadhee jiraadhee odoon tanallee nyaadhee jedhee tommoo inni hin barbaadaa tureedha. Garuu han kennuuf hin jiru. Kana booda egaa addunyaa kanarratti namni akkanumatti hin taa'u hin beekama. Umrii Waaqayyo nuu kenne hin taa'u hin dandeenya. Hoo boqonnas hin boqonnaa. Alaazaar hin boqatee jedha. Yeroo kana
ergamoonni qulqulloonni dhufaniiti gara Abrahaamitti ol fudhatanii jechaan. Saba Waaqayyoo ammalaal ol fudhatanii fi gadi fudhatanii addaani. Ol fudhatan jechuun gara Abrahaam jirutti jechaan. Garuu yeroo san Abrahaam eessa jira hoo jenne immoo bakka rakkinaa ture jechaan. Abiddi garuu abbaa keenya qulqulluu Abrahaamin tuqnee jechaadha. Kanaafu ammoo achitti fudhatanii inni boode inni sin boqote abbaan qabeenyaa naweessun gaditti fudhatanii jedha amma gadi fudhatan jechuun maal jechuudha gaaree bakka tasgabbayin hin jiraanne bakka rakkinni jiru gadi fudhatanii jechaan. Kanaafu ol jedhee tohoo laalu Alaazaar Abrahaam isa bukkee taa'eetiin gammadaa jedhe hin lallabee Abrahaam dhiifama naa godhi Alaazaar maaloo naa ergi nan beeka harka isaa bishaan keessa godhee arraba kiyya akka naa cuubuu jedhe jechaan. Kanaafuu abbaan keenya Abrahaam maal jedhee aayi isin gara keenya nu immoo gara keenyan akka hin dhufne hallayyaa guddaatu jiraa jedhe. Maal jechuudha inni kuni gaarii eegan jenne gaarummaa eegan qabaanne wal bira hin dhufnu jechaadha. Maaltu wal nu qoodaree rakkina sila ta'eefu. Kanaafuu eegasuu rakkinni akka jiraatu as keessatti han hin booqanne obboleewwan shanan qabaa. Ragaa akka ta'uuf nama du'e tokko kaasii na ergi jedheen jechaadha. Aayi Museenii fi raajoonni jechuun kitaabni qulqulluun hin jiraatu isaan haa dhaga'anii jedhe. Lakki warra du'e odoo ergite ati ergite isaan dhaggeeffatu jennaan wangeela asirratti cufaa jechaadha. Nama hin boqanne kitaaba qulqulluu eegan nageenye kanaafuu isaanis hin dhaga'anii jedhee cufee jechaadha. Kanaafuu amma han diyaabiloos harkatti boojiyamanii warri achi keessa jiraatan warri diyaabiloos keessa jiraatan sun fakkeenya maalit jenne duratti fakkeenya Gibxii jechaadha. Faroon immoo fakkeenya diyaabiloosii jechaadha. Raayyeen faroon immoo fakkeenya seexanaati hoo kana nagaanintiiti jechaadha. Israa'eloonno uummanni Israa'elootaa immoo hanuummataa garba Eertiraa'o garba si'ooli fakkeenyaa nuun jedhu jechaadha. Kanaafuu gooftan Yesuus Kiristoos har'a du'aa ka'ee hoo jennu ceene jechaadha. Faasikaa jechuun ce'uu jechuudha. Darbuu jechuudha. Inni nu dabarse jechaadha. Gara tasgabbaa'in bakka jiraatu mootummaa Waaqayyoo har'a dabartii bakka hin jedhamnetti nu ceesisee jiraa jechaadha. Kanaafuu gaa nuyoo isa Kiristoos lallabnee waa'ee gaarii hojjennee gaabbii gallee foon isaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu eeyyama Waaqayyoo nu haa ta'uu han nu barsiise han nu lolee gooftaa Yesuus Kiristoos kabajni isaa haa ta'uu nu haa turu. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Habaaboo har'aa warbiyyoo dhumaa.